Micoo dhaabbadhu. Fiiddee na jalaan baatu dhaabbadhu micoo. As dhaabbadhu. As dhaabbadhu. Bakka tana dhaabbadhu. Karaan mana barnootaa asiin miti asiin deem. Kottu kottu kunoo karaan mana barnootaa asiin miti asiin deem kottu. Deemin jee bakka tanaan asiin koonu deem. Deem asiin. Gurbaa baay'ee atis ijoollee miciyoo tiyya narraa hin laalin. Ijoollee dhalaa isinumaa barnoota dhorkee harree kudura harree. Deem asiin karaa mana barnootaa asiinii. Makiinaa ji'aa mirgaa fi bitaatiin firraa laaltee achi dabarta. Na dhageessee miciyoo. Ijoolleen barana jajalloodha dubbii namaan dhageessu. Abbaa na dhiisi. Dubbiin afaan hin deeffatin afaanis siraa buraa miciyyoo. Ana akka akkamii. Boo dhaabbadhu miciyyoo narraan dhayini akka ani itti guddise anaatu beeka. Shufeera baranaa namaa deemaa harree karaa kana deemu jira hin beeku useetuma nama to'a deem miciyyoo dafi. Koo asiin nun deem asiin nun deem karaan kana. Makiinaan amma si dheeku kaate asiin deem asiin deem. Eessa barte iyyaala? Iyyaala hunda karaa kanarra si salaama deema iyyaalli baay'aa. Eessa barte? Nu iskuulaaf si erganne. Iskuula dheeyxee nagayaan hin galtu. Sa'a dabarsitee deemuun maali? Barsiisa akka amma ooltan. Kottu bakka tana dhaabbadhu. Kottu mee kottu bakka tana dhaabbadhu. Isaa micoon tun hin barattuuti laalessi. Guyyaa meeqa kilaasii keessa odoo yeroon hin gahin baatee kutte anuun dhiisuun siin jee. Miciyyoon tun waanuma baratti. Micoon teetu mataa jabaatti. Baradhu jaanis waan barattu. Miciyoo tana baradhu jeetiin erga isin dalagaan teessan maali barsiisa waan barsiistanii. Dhaabbadhu mee hin jajjarini. Barnoonni dura mana keessa micoo tee tana mee gorsi. Hin gorsan siin jaanii ati. Jilbifadhu mee jilbifadhu. Dubbii barsiisotaan dhageessu dubbii tiyyaan dhageessu maali ati. Baati baatitti maallaqa nurraa fuutanii tapha jirtan moo isin wayii barsiisu jirtan ijoollee maaliif isinitti ergina. Ijoollee teessa yoo barnoota hin barbaanne nuti dirqii barsiisuu dandeenya. Amata 2 bilaashi fudhatanii maallaqa miciyyoon tiyya homaa hin baranne saniifuu si ajjeesuu hin danda'ati. Yaa micoo maa nu dararta? Dubbii abbaa keetiin dhageessu dubbii namaan dhageessu maali ati dubbii tiyyaas hin dhageessu. Miciyyoo harka irra hin qaqqabin laalessiis hin jee. Haa micoo akka harreetti hin dhawa kanaa ol. Maal jechuudha?